Isin ammayyuu YouTube chaanalii garaagaraa banuudhaa fi imeelii garaagaraa banaa jirtu yoo ta'e dogoggora guddaa keessa jirtu yookaan baay'ee duubatti haftaniitu jechuudha. Sababiin isaa Google akkaawuntii tokkichaan yookaan imeelii tokkichaan YouTube chaanalii haga dhibbaatti banuu akka dandeessan har'a isinitti himaa jechuudha. Isinitti immoo qofa otoo hin taane immoo isteeppii isaa hundumaa tokko lamaan isin agarsiisee jechuudha. Daqiiqaa muraasa keessatti imeelii tokkichaan YouTube chaanalii meeqa akkasiin qabaattan isin godhachuudha har'a. Nagaan daganne daawwattoota keenya kabajamoo akkam jirtu fayyaa keessanii an addaamuudha. Egaa gama YouTubeetiin teknooloojiiwwan jiran isin barsiisuudhaan kanan beekamu torbanitti viidiyoo 3 qabadhee isiniif dhiyaadha. Innis immoo facaasaa galgala yookaan kamisa galgala yookaan immoo sanbata dura galgala sa'aatii 12 walakkaa akka lakkoofsa biyya Itoophiyaatti jechuudha. Teknooloojiidhaan kan wal qabatu viidiyoowwan garaagaraa haga ammaatti isinii qabee dhufeera. Ammas immoo hojii haaraadhaan dhiyaadheera jechuudha. Egaa har'a waan baay'ee barbaachisan isinii qabee dhiyaadhe sababoota garaagaraadhaan chaanalii garaagaraa hin barbaanna akkas jechuun subscriberii guddifachuudhaaf illee akkasumas immoo sa'aatii garaagaraatiin taphachiifannee guddifachuudhaaf illee chaanaloota garaagaraa yeroo nuyi barbaannu beekama akkas jechuun imeelii 3 yookaan 4 namni qabu salphaadhumatti Google akkaawuntii meeqa qabaachuu danda'a 300 400 qabaachuu danda'a jechuudha. Maaliif Google akkaawuntii tokkittiidhaan chaanalii 100 banuun waan danda'amuuf jechuudha. Innis immoo brand akkaawuntii jedhama. Waa'ee brand akkaawuntii kutaa gara biraa keessatti isinitti himaa. Har'a garuu salphaadhumatti imeelii tokkoon chaanalii dabalataa banuu akka dandeenyuun isin agarsiisa jechuudha. Let's go. Egaa har'a saayitiin ani fayyadamu saayitii kompiitaraati yookaan divaayisii kompiitaraan fayyadama jechuudha. Warri kompiitara fayyadamtan inni duukaa waan hojjettu warri bilbila fayyadamtan immoo maal gootu gara Chrome keessanii dhaquudhaan gara gararraa kanarra dootii 3 jirtu sana tuquudhaan scroll gootanii gara gadii kanarraa maal argitu desktop site kan jettu boxii tokko argitu boxiitti click gootu jechuudha. Kana booda waan hojjedhu hundumaa na duukaa hojjechuu dandeessu jechuudha. Itti hafumnu so Chrome keenya akkuma banneen gara YouTube deemna. YouTube deemuudhaaf isirra keessadee yaadu yoo barbaadan www.youtube.com jettanii seenuu dandeessu. Kana booda YouTube gaafa seennu ani email irratti login goone kuno login hin godha. Warri email login gootanii jirtani haga login godhee fixutti na eega. Warri kaan immoo na duukaa seenaan isin jedha. Kana booda email kon galcha. Email ko eegan galchee booda next jedhanii next jettu. Password bakka isin gaafatutti password keessan galchitu jechuudha. Kana booda next jenna. Okay, haala kanaan salphaadhumatti gara Google akkaawuntii keenyaatti nu galcheera jechuudha. Akkeessuun YouTube irratti seenne wanta ta'eef YouTube keenya keessa nu seenseera jechuudha. Egaa waan ani hojjedhu kun warra kanaan dura YouTube qabdanidhaa fi YouTube chaanalii warri qabdanii kun asirraa argitu. Gara profaayilii keessanii dhufuudhaan iddoo kanatti your channel kan jedhu argitu. Amma maal goona akkuma iddoo kana dhufneen gara gadiitti gadi oomnee dhuma kanarra seetingii kan jedhu argina. Seetingii kanaan seenuu dandeenya. Karaa lama seenna. Karaa lamaan isin agarsiisa. Yoo barbaadan karaa seetingii kanaa seentu. Yoo barbaadan immoo ol deebitaniiti YouTube Studio seentu. YouTube Studio seentu. Akkuma YouTube Studio seentaniin ilaa akkuma argaa jirtan kunoo ilaa chaanaliin kun subscriberii 13 qaba. Maqaan isaa kunoo jira. Viidiyoo ofirraa qaba. Komentoota garaagaraa ofirraa qaba. Chaanalii garuu kan irratti dabalata chaanaliin nuyi bannu chaanalii haaraa akka ta'e salphumatti isin agarsiisa jechuudha. Kanaafuu gara gadii kana dhufnee seetingii kana jenna. Kunoo iddoo kanatti gara karaa bitaa kanarra seetingiin jirti. Seetingii keessa akkuma seenneen dhufnee chaanal kan jedhu kilik goona. Chaanalii keessaa dhufnee basic info kan jedhu kana bira dabarreeti advanced setting kana click goona. Kana booda advanced setting kana dhufnee qabnee scroll gadi goona jechuudha. Scroll goonee gara dhumaa kanarra maal arganna? Manage YouTube account kan jedhu argina jechuudha. Kana booda click goona. Click akkuma gooneen fuula gara biraa irratti dhaqee maal nu bana? Fuula akkasii nu bana jechuudha. Fuulli nu bane kun imeelii keenya sign in as jedhee imeelii keenya nutti agarsiisa jechuudha. Imeelii asirraa argaa irraa isuma chaanalii ofirraa qabu jechuudha. So gara gadiitti garuu gadi buuftanii ilaaltanii maal argitu? Maqaa chaanalii keessanii jalatti channel status and features jedhee add or manage your channel kan jedhu in argitu jechuudha. Ishee kilik gootu.
akkuma kilii gootan inni kunoo iddoo kanatti isinii dhufeera jechuudha. Akkuma argaa jirtan maqaa chaanaaliin keessan tokko jira. Subscriberii 13 yookaan subscribe hamma isin qabdan irratti dabalata isin agarsiisa jechuudha. Bukkee isaatiin garuu karaa bitaarraa maal jedheera add or plus a channel jedha. Ishee kilii gootu. Kunoo haala kanaan fuula haaraa irratti chaanaalii bantan isinii fideera jechuudha. Kanaafuu iddoo maqaa keessanii name bakka jedhu kanatti dhuftanii maqaatti barreessitu jechuudha. Fakkeenyaaf maqaan barbaadneetti barreessa konkolaataa koo. Konkolaataa koo irratti barreesseera. Kanaa booda maqaa eegatti barreesse booda username jalatti yookaan handle bakka jedhutti username ofiisaatiin create godhinaa kenneera. Yoo barbaadan balleessitanii amma inni raayit isinii kennutti fudhachuu dandeessu. Asitti immeejii nagaafata immeejii galchitu jechuudha profaayilii. Faayila keessan keessa deemtanii yookaan asumarraa itti yeroodhaa fi konkolaataa koo dheeraa waan konkolaataa wajjin wal ilaallatuun dhufee filanname. Kana keessa yoon argadhee fi yoo barbaadan isin gara faayila keessanii from computer or from device kan jedhu addanaa filachuu dandeessu. Isti device korra naqame. From computer kan jedhu. Egaa ammoo itti qomuun ilaalina. Memory. Kunoo bakka as keessa dhufeera. As keessa dhufeen isti ababaa kana irra kaa'uu barbaada. Kanaa booda nan fudhadha. Akka isinii galuu jechuudha salphaadhumatti. Jalin jedha naakaa. Kun ababaa kana irra kaa'ee jechuudha. Abaaboo kana eegan irra kaa'ee booda create channel jettu addanaa gajjallaa kanatti jechuudha. Daqiiqaa tokko keessatti chaanaalii keessan create isinii godha jechuudha. Kunoo haala amma argaa jirtaniin chaanaalii haaraatti nu geesseera jechuudha. Isa isaadhaan cheekii goona. Gara mallattoo yookaan gararraa kanaaf profaayilii keenya bira deemuudhaan dhufnee switch account jenna. Switch account akkuma jennee dhufnee akkuma argaa jirtan kana sila chaanaalii kana imeelii kana jala chaanaalii tokkichi ture amma garuu konkolaataa koo chaanaaliin jedhu nu dhufeera jechuudha. Ishee kilik goona. Switch goonee karaa sana seennaa jechuudha. Akkuma argitan chaanaalii haaraa nu seensiseera jechuudha. Chaanaalii haaraa imeelii tokko jalatti chaanaalii dabalataa banneera jechuudha. Kanaa booda gara YouTube studio seennaa. YouTube studio akkuma seennaa ilaa kunoo haaraadha jechuudha. Continue jenna. Continue jenneerra. Kun akkuma argaa jirtan subscriberiin isaa zeeroodha. Suuraan qabu waan tokko illee hin qabu jechuudha. Viidiyoon qabu suuraan qabu homaa tokko iyyuu hin qabu jechuudha. Haala ajaa'ibsiisaadhaan chaanaalii tokko banneera jechuudha. Imeelii masila qabnu irratti chaanaalii dabalataa haala ajaa'ibsiisaadhaan banneera jechuudha. So kanaafuu imeelii tokkoon haga chaanaalii 100tti banuu dandeessu jechuudha. Kanaafuu brand account jedhama. Waa'ee brand account immoo kutaa lammaffaa keessatti isinitti hima jechuudha. Kutaa ittaanu irratti chaanaalii keessan immoo akkamitti gara brand account'itti geeddaruu akka dandeessan qabadheen isinii dhiyaadha jechuudha. Kana gammaa isinii jin ture anaddaamuun ture. Egaa viidiyoo kanarraa waan guddaa akka barattan abdii guddaan qaba. Yeroo gaarii akka qabaattan nan abdadha.